kan nama si waliin haasee mana nama biraa keessa dhaabbatee haasa'u waan inni argeeruuf siin jechaa jira jechuudha. Waan inni koppii iyyuu godhadhee waan gabbuusee jiru. Kanaafiyyuu yeroo addaayyuu kan nama ajjeesu namuma ati waa taatuu fi namuma ati biddeena nyaachiftee yookaan aannan obaastutu galgala ammoo karra kan keerra si ajjeesee bula. Dhalaan inni gara biraatti siin dhufu jechuudha. Kanaafiyyuu ati namni kabajaa dhabeef kabajaa hin dhabiin kabajaa qabdu saniin iddoo qabdu saniin taa'itii kabajaadhaan waan si miidhan miidhaa kan kee himadhu miidhaa kan kee sii argina miidhaa kan kee sii laalla kana irra darbanii si deema yoo taate nuti miidiyaa kanarratti baanee suuraa qofa manxasine nama arrabsuu osoo hin taane irmijaa namarraa sirraa dhaabsisuullee haqa kan kee malee si darbaa jiraatan ni qabna. Sirraa dhaabsisuullee ni qabna. Sii galee asirratti suura kan kee fuunee manxasinee nama arrabsuu qofa osoo hin taane akka sirraa dhaabbatu namni irmijaa goonuu ni dandeettii ni qabna hin dhaabsifnas yoo daangaa malee si ceeyamaa jiraata jechuudha. Kanaafiyyuu osoo namoonni gugurdaan jiranii irra caalanii daqiiqaa dheeraa haasa'ullee hedduu namatti hin tolu wanti haasa'an baay'eetu jira wanti miidiyaa kanarratti namaaf hin tolle. Ani waa naasee kana keessaa waan ijo ijoo ni fudhattaa jedhee yaada. Akkasii ulfaadhaa galatoomaa yoo aada qabaatta yaasinuunfaa itti fufuu dandeettanii. Galatoomaa yaawwan ati jettee sirraa fudhadha. Haa ta'u immoo wanni kun katahame arra boru arra kalee miti waan kaleetti miti. Kun ramadaana dur. Ramadaana guutuu narra baasee alatti na baasee sareen na kenna. Nama ani rakkoo keetti himadhe. Nama kalee nama Oromoo jedhee bira dhaabbadheetu ala na darbe. Dhiira keessaa bahe. Naarin. Hin aarine maal taate? Jechuun dubbiini amma waan ka'ee tokko miti. Waan ati akkamitti akka hin dhageenye hin beeku. Haa ta'u immoo ani bakkee kanarratti nama walii wal loolullee nama walii wal tuqullee fiillee hin dhufne ani tiktookii kabanadheellee injoo godhuufi. Osoma injoo godhutu bakkee kana bira gahee as bira gahee okay. Waan keeriti godhee nama kiyyaaf godhee jedhe. Haa ta'u immoo ani harki kiyya akkanatti inni deebisuu isaatu ammalleen yoo ta'e dhugaa kiyyaan yoo naa gaafatuu dandeettan naa gaafadha. Ammalleen dhugaan kiyyaa namichi kun akkana akkana jedhee viidiyoon itti dalagee alatti baasee alatti na darbee jira. Giiftarri ana qofaa miti ka'isaa godhe naa gaafadha. Tokkoffaa lammaffaa immoo ka'ani keessaan isa waliin haasa'e achi mummuree as mummuree namni telefoona namatti yeroo bilbilu haaloo assalaamu alaikum jira bareeru awwaala akka islaamummaa akka diinatti miti assalaamu alaikum achi booda maaltu jira akkamitti haasa'e maaliin maalirraa ka'ee dubbiin kun akka inni amma kalee galgala akka kiyyatti sa'aa kiyyatti galgala ture nama. Natti guuree kotta Oromoo jedhee ka dhageessise sani jalqabarraa haga dhumaatti ammallee baasee haa dhageessisu. Achirraa immoo taree waan inni deebisee sanillee haa dhageessisu. Akkamitti ani gidaaraa waliin miti sa'aa san ka haasa'e. Isa waliin haasa'e sanuu anatu rikoordii godhee ergee fi deebii naa deebisee jira. Deebii san maaliif hin dhageessifne yeroo san? Sani osoo hin godhiin tuffii kiyyaa, tuffii goosa anitti dhufe, tuffii keessanii maal fiddii nama kam qabdiif maal na godhani? Isin warri dhiiraa taa'u jiran.
Isin ka dubartii na gubbaarra deemuu jirti. Na caaluu jirti. Jedhee na kuffisuu barbaadeeti. Baheetiin viidiyoo san akkanatti amma ka isin tiktookii keessa deema akka jedhanii akkasitti baasee pichara kiyya waliin godhee viidiyoo san alatti darbe. Kanaafuu inni kana naa gaafadha. Kanuma isinitti madda yaasin. Namicha kanaan hin dhiisuun. Eenyu so'aatu fudhadhu so'aatu. Hayyee ulfaatu galatoomii yaasin waan gaarii isilleen gorsa argitee fudhachuun hayyooma. Kabajaadha namni gorsa namaa dhaga'uuni. Nu akka nama biraa maali jennaan namoonni as jala jiran illee dhaga'anii naannoo biraa bakka biraa teennee lallabuun barbaanne. Asuma teennee dhugaa namallee nama kana bira teennee dhugaa nama miidhamee baasuu barbaanne. Maaliif biyya kana keessatti dhugaa rabbiititti akka biyya baqaa kanatti maraattuu dhiyaatee miidiyaa irraa lallabu sanaa olitti hayyootaas keessa jira. Waan gadaa jira. Reenii jira. Saazota hedduu jira. Akkasumatti immootu eeroon jirti jechuudha. Dhugaa dubbachuu fi dhimma kana nuti akka nama kaayiroo jiruutitti anaa fi nagoon fudhannee jirra sinirraa marra. Dhimma kan kee akka dhimma keenyatti fudhannee jirra. Nutu nama itti godhee nama itti baafatee dhugaa jirtu kan miidiyaa irratti ol baasanii miidiyaa irratti lallaban osoo hin taane qaama nama kana nu yaamanii bakka tokko teennee waan jiru deebii isinii kennina jechuu barbaada. Maaliif nama naannoo tokko jiru kan amma mana kiyyaa gadi ba'ee baabaa sheeriyaa dhiifaa ga'utti baasotaas keessa jiran hunda isaanii rakkoon akkanaa dhalate nu gabbaya. Kota rakkoo kana furmaata kaan wajjin jennee ni dubbisna. Kanaaf hin agoon akkaataa itti arginillee miidiyaa kanarratti yeroo hundaa yoo arginaa namni argiteef miidiyaa kanarra otoo walakkaa isaatiillee taate hin dhufu dhiisu hin jiru. Galgalallee ana akka nama kaayiroo jiruutitti abbaan seetan nama mul'aayetti galgalallee sumayyallee nasuu jirti. Ani kaayiroo jira namoonni baarakiin bira jikkeedhe nama. Haatuu ati miira keessaa bahii sitti hin dhaga'ami. Maaliif jennaan atuu jettee jirta naguun jedhee jira. Jaarsa tuufatan jaartii jalatti dhaananii jira. Nuti akka si komandootitti illee intala teenna obboleettii teennatu harrabsamee wanni hin jirre maqaan hin jirre itti bahe jechuudha. Akka oromummaatitti illee akka amantaa keenyatti illee rasuulli gaafa argitanii addunyaa kanarraa deeman alayhi salaatu wassalaam dubartii amanaa dhaamata. Amantaan keenyallee dubartii keessaan jedhu harrabsaan jedhu. Yooma isiin dogongortuu iyyuu taate dho'isaa fi kabajaa gorsaa keessan jedha malee dubartii takka gabbaa miidiyaa irratti nama 2,000-3,000 jiga baasati yookaan immoo daboo lallabadhaati AB dubartii dhiisatti AB dhiirotuu gadi hin baasinaa jedha rabbi. Kanaaf